Arargee bahaana galoodaati. Araddaa magaalaa Buqqaalaa Gandaafuu irraa. Dubartoonni keenya hoggaa maraamaraadhaan baatitti kan dhufu taate maraamaraan as keessaa kun waan bakka isaan silaa barbaadan san dhibdeetti jirtu irraa eeguu hin dandeenye. Dandeenya dhaqa. Kun deemee adaree dhaqa karra wayyaadha. Bahii gahaa baaseeti asi deeba baatitti jechuudha. Rakkoon guddaan mudataa jira. Dubartoonni keenya kan hoggaa isaan asii riifarii barreessan kabaddalloota naan hundeenee jira. Keessaa asitti isbitaalli yoo jiraate mana isbitaalaa sanitti tatattamatti nas beeksitii fi ta'inmoo sanitti baraaruu danda'a. Waan hin qabneef jecha makiinaa mootummaadhaa hoggaa isin tuntaalee kutte dhuunfaadhaan buufanni fayyaadhaa ol ergaan hoggaacha dhaqe tammooftiin baatufaa jira. Tabaraaramtus ni jira jechuudha. Maalirraa rakkoon sun isbitaala dhabuurraa. Maqaan kiyya Nuureessaa Iyyaasee jiru. Araddaa magaalaa Buqqaalaa Gandaafuu. Kan Doktara Tollee Kabarate Digrii Maastarallee qabnu rakkoon keenya meeshaadha. Keessattuu dubartiin ulfaa baatitti mara 8 dhaalamu qabdi jedha. Meeshaa qaba kompiitarri hin jiru. Dhaalamu saniif asii riivarii ergama. Riivarii kanarratti hanqinni karaatis rakkoon ni qabna. Haa ta'u immoo isuma sanuu maallaqa malee deemuu dandeenya. Ani immoo xiyyaata garaa qabdoota ulfaa asii laalamtee hoggaa baddannaa deemu mara takka nin deemeen mara 2 fi 3 dadhabee karatti na harkaa waa taate tajaajila hawaasaa gargaarsaaniif lubbuun isin baraaramee jira. Amma namni asirraa riivarii nuuf barreessan hoggaan riivarii nu barreessanii asii deemnee gaafa hospitaala dhabneetti namni kun karaa kanarratti lubbuun isaa dabarti. Achirraa gaa maaliif ambulaansiin si geessa malee sin deebisu. Hoggaa achi dhayne namni kun bahiin taane saaxilamee masjidanirra deemee sadaqaa kadhatee sadaqaadhaan reefka san fitachaa jira jechuudha. Namni keenya hogguu da'iifee osoo karaa kanatti yaanuuti nu harka du'a. Meeshaalee amma diagnoosisii ittiin godhan qorannaa adda addaa ittiin gaggeessan dhabamuutiin rakkoolee adda addaa jira jechuudha. Eessaa'u keeziin nuti riifar goonu irra baay'een keezii gaayinii and obstaatiriik keeziidha jechuudha. Keezii warra da'umsaati wajjin wal qabatee jechuudha. Amma hanqina karaa ambulaansiitiin qabnuunis wajjin wal qabatee ambulaansiinis yeroo hedduu ni baddi. Ambulaansii tartiibaan tajaajiltu tokko qofaa jira. Araddaa bal'ina haalaa kanaatti wajjin wal qabsiisee iddoo hedduu deemtee tajaajilti. Hanqina sanii wajjin wal qabsiisee haawwanis dafanii lubbuu isaanii baraaramuu dhabuu jira. Dhiinni irraa yaa'ee fa'aa riifarii goone lafa turuutu jira. Humni namaa nuti asirra ramannee fi baay'inni uummanni inni tajaajila kennu dachiisamedha. Dachiisamedha jechuudha. Akkaataa isaan daddirra taa'ameen nama 15 kan inni 15 kan inni tajaajila kennu qabu. Akkaataatti gaafa deebiin immoo nama 200 ol tajaajila kenna jechuun ni danda'ama. Ijoolleen teenya biyya hambaa jirtu illee hedduu galatoomtu gargaarsa guddaa waan nu deeggaraa jirtuuf biyya tana nama biyya tanatti fayyadamee hedduu qobbaatiin isaa asitti awwaalamtee hedduu biyya namaa jira. Mootummaa meeshuma kana akka nu gargaaru dawaa akka nu gargaaru waa hedduu wanni silaa nuti jennu hospitaalatti akka nu jijjiiramus ni barbaanna sila karaa hospitaalatti buufatarra karaa hospitaalatti. Baay'ina nama guyyaatti yoo hanqate yoo hin sobuu baadde guyyaa halkan tokko nama 25 dhalaas keessatti qulqulleessituudhaan illee qubaan qabaa waa hedduu jira. Sireen da'umsaa jirtu moo 3 qofa argee? 3 qofa hin qabu.
Yooyaa ammaas yooyaa ilmaan hayyaa bakka jirtan marattuu nageenya keenya ka waaqaa koramummaadhaa qonni irraa maddii sanaadha qabu warra sanii baree illee akkam nu bultan warra sanii dhihee illee akkam bultan. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashabar kafuune nooru ariibuu qariibuu anaa dhufu welcome to Shabbo Media. Gaa sagantaa dheertuudha ji'oota hedduudhaaf gaa gaggeessaa jirra. Gaarra gabaasaa addaatti sorobbiin fadhee isaniif gabaafna piroojeektiin tun eessa geesse kan jiru. Gaa imala dheeraa seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo, Oromummaa fi Oromiyaatii fi gabaasaa piroojeektii hospitaala Burqaadhaa kan jiru gaa mata duree kana jalatti keessummoota sadii qabannee sanii dhiyaannee jirra. Adeeroo Ahmadii fi Haaji Waayyuu akkanumatti illee Adeeroo Gugsaadha. Akka aadaa Oromootti keessummoota keenya simannee dhaleeffannee akkasii kallattiidhaan gara sagantaa keenyaa seenna. Warri beektee Adeeroo Gugsaadhaa nama biraa fakkaatanaa jettanis koofiyaan tun hedduu irraa bareedde dhiyaadhu jennaani. Meegaa hangafni eenyu Haaji Adeeroo Ahmadii moo ati moo Gugsaadha? Asirratti nama muuxannoo qabsoodhaa ifaajii guddaa gartee qabsoo tanaaf kafaleetiitu Jaal Gugsaan nu keessa jira. Atileest hoggaa 27 moo maal qabsoo tana keessa ture. Isa duroo buuneen dubbannooti Jaal Gugsumaatiitu mirga qaba. Adeeroo gaa mirga gootaa si hannani goonni beetee jaartiinis inninis beetee jaartiin dura laga dheeyxeeti yoo booda dheeyxelee dura waraabbatti gaa akka aadaa Oromootti dubbinis ta'e taate magaa Gugsaa yoo isaanii deebiftee malee carraan keeti. Maashaallah waan bareedaadha jazaakallahu khairan inshaallah hundi keessanuu baga nagaan jiraattanii nagaan jiraannee walitti deebinee ulfaadhaa galatoomaa Adeeroo Ahmad wal barnoota gaarii Adeeroo Waayyuu akkasuma Jaal Shabboon Jaal Gammachuun hundi keessanuu gaa baga nagaa walitti deebine akkasuma Shabboo Ali Shabboo baga jiraattanii miidiyaa keenya kunis haada gaaguu haa bal'atuu hawwiin keenya gaa guddaadha. Jabaadhaa inshaallah baga walitti deebinee qooda naa kennuu keessaniif manguddoonni keenya galatoomaa ulfaadhaa. Walumaanuu dhugumatti namuu qooda leencaa bahaa ture. Haa ta'u gaa dursitanii naa kennuu keessaniif hedduu ulfaadhaa galatoomaan isiniin na offolcha. Hopefully Adeeroo Gugsaa ulfaadhu galatoomi. Hin beeku gaama Adeeroo Waayyuu fi beektee Adeeroo Ahmadis lakkuu fakkaatani. Yoo gaa akka hobbartaa uffatee fi akka itti dhaammate yoo taate Ahmadtu hagafa fakkaata. Beekaa amma isan lamaan bira deebite. Ayya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaafni qabsoodhaatti gabbaane 77 asiin gabbaaneeti amma xiqqoo jala yaanee Soomaalota keessatti immoo Soomaaliin afaan garagaltee isa qara Yebuutii seennee gaafa raachuma ummata gaara keessa galuuf gaara walitti qabnee hiriiraa erguu turre amata meeqaa osoo achi teenyu gargaarree gaaratti wajjin dubartii mana namaa galturraa illee hiriiraa fuudhee erguu turre rabbi inshaallah. Ani immoo Yebuutii keessa kun dhaqee nasiiba mooraa waraanaa nageessan. Mooraa waraanaa nageessaniitiin amata 21 achi keessa dalage. Waan biraadhiis kophee fi qabeessanii fi waan kaameeraa waan daawwattu sana cifallee irraa fuudheetiin erguu ture inshaallah rabbi jechuudha. Amma gaachi keessa ture osoo achi jirummaas ati waliigalaa cumattiin fuudhee cumattiin daddalee ijoollee. Amma ka'ee Ameerikaarraa na yaamanii obboloowwan kiyya arma jira kan Minisootaadha. Achirraa deemee maqaa jijjiiree guun Itoophiyaa seene Hassan Fadisitti jijjiirradhee maqaa keessa. Paaspoora achirraa fudhadhee akkasii Naayiroobii dhufee jechuudha. Naayiroobii ji'a sadii taa'eetiin keessaa bahe. Akkasitti rasmaan jedhamu. Armallee gaafa dhufne gargaaru turre gaa waraanaa booddeen waan irraa dhaabbannee maalaaf. Galatoomii Adeeroo Ahmad keenya
I think shamiza keetii fi khofoo fi naadura ergitee san hundaa listii adeeroo waayyuu sirraa katabu adda bilisummaa Oromootti beetee biilee erginaa si kafaluu qabanii arra maallaqa ni qabanii jechuu kiyya. Hamma ergiteef hundaa'u dubartiirraa guurte hundaa'u listii lafa kaa'i gatiin kafalamuu si qaba adeeroo. Wallahi dubartii illee nan bibine dubartii dhiiti. Dubartii Somaaliidhaa tan waraana keessa hojjetala hinurraa illee guuren. Siisaa hojjaniitii Jabuutii keessa mooraa guddoo takkaa jiran. Amata 21 achi keessa taa'e. Amata 21 achi kana gargaarsa guddaa wallahi na gargaaran jedhe Somaalee illee achi keessa jiru. Waraanni waraana Jabuutiiti moo ka Faransaay? Faransaan bahe lakkee kuusa Jabuutii. Baatii lama ture keessaa bahe. Akkuma bilisoomanitti mooraa waraana isaanii seente jechuudha. Wallahi. Hayyee Ismaa'eel Umar Geellee waraqaan hin katabaa fi ati Citizen House kannuu qabdi Jabuutiin. Adeeroo haaji dhiyaaddu? Wanni har'a irratti xiyyeeffannoon haajii amma waayyuu takkaa'u maqaan kiyyaa qabsoo tana keessatti egaa xiqqeenya irraa eegalleetii gartee gumaacha kafalaadhaa turre. Akkuma nama duratti yeroo duraatii himellee xiqqeenyaaniin mooraa kaambii gartee waraanaa tanaaf ergamaadhaa ture. Qoonni kiyya qoonni qabsoodhaa bakka hedduu ergameetuma isaaniif waa dhiyeessuudha. Kanarraan waa hedduudhaan yaadaddaa waan ijoollummaadhaa tanan hin irraanfatanii. Akkasumatti inshaallah amma haasawatti haaseennu asumarrattiin isinidhaaf. Ayyeesan sadeeroo adeeroo Ahmad Yusufii fi Haaji Waayyuu adeeroo isaa irra deebi'eetiin baga nagaan nuu dhuftan isanii jaa. Adeeroo isaa si bira deebite meegaa shaboo miidiyaan xiyyeeffannaa guddaa kanneen fi dubbii gammoojjii tanaa taaniyyaa taakkalmatti illee egaa waa'ee burqaa hospitaala burqaadhaa bal'inaan haasawaa turre seenaa dhokattee illee hedduu as baafnee hawaasa qooda guddaa kafileef illee galata guddaa galchaa turre. Shaboo miidiyaan akkanumatti waa'ee wallollee akkanumatti irratti hojjennee waa'ee booranaatis irratti hojjennee piroojeektiilee jirtu. Hoggaa galmaan keenya hawaasa galatoonfanna. Meegaa piroojeektiin burqaadhaa yeroo dheeraaf deemaa jira. Eessa keenya adeeroo gabaasaa maal nu qabda? Galatooma jaalgammee hundi keessanuu galatooma ulfaadhaa dhugumatti waa'ee burqaa laalchisee burqaa qofaa miti. Akkuma qabsoo Oromootu hawaasa naannoo sana jiraatu hundaa'u maqaa burqaa sentarii kanarraa kaaftanii seenaa dhokate hedduu baaftanii dhugatti qooda guddaa qabdanii qooda leencaa qabdanii hedduu tattaafattanii namoota silaa hunda baastanii gaayoo hedduu irratti haasoftanii irraan deebi'uu qoonni keessan guddaadhaa hedduu galatoomaa isiniin jecha waa hedduu akkuma dhageessan uummanni keenya rakkoo qabaa rakkoo buufata fayyaa qabaa. Rakkoo meeshaa wal'aansaa qabnaa akkasumatti rakkoo bishaanii qabnaa rakkoo hedduutu nutti jira keessattuu waa'een wal'aansaa hedduu rakkoo hamaa nurraan gahaa lubbuu nama keenyaa hedduu gaaga'aa jira jekkuma uummanni dhageenyu uummanni keenya haadhawwan keenya obboleeyyan keenya kadhiiraattis namuu dubbachaa jiranitti kana hunda baastanii dhugaa kana gartee hedduu mul'isaa turtanii kanarraa kan ka'e humni keenya ijoolleen teenya biyya alaa jirtus doktoroonni keenya akkasumatti ijoolleen teenya hundinuu injinar Arifaanis dhaqaniitu gaa uummata adii kanaa wajjin dhaqanii ilaalanii rakkoo uummanni sun keessa jiru hubatanii as deebanii nama hawaasa gamana jirullee tattaafachiisanii waa hedduu carraaqii kana keessatti wanni guddoon tokko turuun ni jira turri daa'imman busheessu. Hedduu tattaafatamee tattaaffii tanaan milkii gaarii waan bareedaa tokkorra geenyee jirra. Kunis maali qabeenyi hawaasa keenyarraa fuudhame firiileen maallaqni funaaname wanni argame
akkamitti argamee eenyurraa argamee hangamtu argamee waan jiru hundaa'uu sirnaan tartiibaan ijoolleen teenya yeroo gabaabduu keessatti qophii sanii ni dhiyeessiti. Amma ammoo sababuma sanirraa kan ka'e meeshaan akka jirutti duraan qophaa'ee erguudhaaf yaadame waan silaa uummanni keenya achii gaafatu wajjin waan waliin madaallee rakkoo sanaaf furmaata waan hin taaneef irra deebinee qajeelatti liistilee achii barbaachisu humna biyya jiru wajjiinis akkasumatti haa jiruus laalamee rakkina uummata keenyaa san furuu akka danda'amuuf meeshaaleen suni haduraa san akkasumatti erguun hin danda'amu. Xiqqoomee irra deebinee ilaallachuu qabnaa rakkinni uummata keenyaa maali jennee adda baafannee ilaaluu qabnaa wanni uummata keenyaa barbaachisu maali jennee gartee adda baafannee waa hundaa'uu laallee waan achitti uummata keenya fayyadu waan uummata keenya gargaaru rakkina dahumsaa rakkina opereeshinii nama godhuudha rakkina meeshaa altiraasaawundii waan garagaraa ittiin ilaaluudha kana argachuu qabna waan haafa gartee fuunee geessinee uummata keenyaan daranuu ba'aatti hin goonu qajuun ifirra deemamee xiqqoo dhaabbatamee ilaalamee sun ilaalamee bakka hunda ulaa hunda dhadhaabamee dubbifamaa jira. Dubbifamees yoo xiqqaatee parsantiin 55% itti milkaa'amee jira. Kana qofaa miti waan kana obboleeyyan keenya qofa irratti dhiisuu miti danda'amu tattaafatamee waraqaan laayisansiin itti baafatamee wanni kun itti qophaa'amu qaba kan jiruun waraqaalee san itti tattaafatamaa tureme waraqaaleen laayisansiin argamee jira. Yeroo gabaabduu keessatti dawaa kana qofaa meeshaalee barbaachisu hundaa'u akkuma ijoolleen asirratti baatee nu ibsitettu meeshaaleen barbaachisu hundi karaa fedhu meeshaa qonnaa, fedhu meeshaa fayyaa, fedhu meeshaa hundatti hin geeffachuun danda'amu. Hawaasa keenya saniin dhaqqabuun akka danda'amuuf waa hundaa'u laayisansiin barbaachisaadha. Laayisansiileen sun itti argamee jira. Hayyamni itti argame jechuudha. Kanaafuu meeshaaleen yeroo gabaabduu keessatti amata haaraa kana keessatti baatii ilmoonilleen nu dura jirtu kana keessatti yoo rabbi jee qophaa'amee meeshaan barbaachisu hawaasa keenyaaf achi ni gahaa jennee abdii guddaa qabna. Warreen duraan yaaddan warreen duraan dhiiroo akkamii jira horii kana dhuguma beeyta wanni obboleeyyan wal jaalatanii jennaan sa'oon jidduu jirtii jee jaanii akkama maayisaatti. Wanni horii kun nama yaachisa. Namoonni hin taane immoo kanarraa kan ka'e tura kanarraa kan ka'e dhiiroo abaluu nyaati dhiiroo abaluutu kana godhe kajuu yaadda'uun ni jirti. Yaaddoon kun akka hin jirre kana hundaaf wal bira jirraa ni jirraa waan kana ijoollee qofaa harkaa qabu yoo badees hunda keenya irratti badaa yoo tolees hunda keenyaaf tolaa. Kanaafuu hawaasa keenyaa waan barbaachisu waan isaan hawaasni keenya warri amma dura nuuf arjoomee nuuf waan barbaachisu gartee hawaasa keenya kana biraan dhaabbate shilingii xiqqoo isaan baasan hundaa waa galatoomanii sun hundinuu bakka jira namni gartee sun hundi bakka jirti yoo rabbi jee qophii sana waan barbaachisu meeshaaleen nu fayyadu kan silaa barbaannu akka argamuufi dhibaayame malee rakkoon isa kana dhibeessiteef badiin hin jiru. Akkasitti hubatamee yoo rabbi jee yeroo gabaabduu keessatti meeshaaleen amma waraqaa argame tanaa wajjin meeshaan barbaachisu qophaa'ee gara hawaasa keenya buufata fayyaa burqaa ni gayaa. Yoo rabbi jee egaa achumarraanuu rabbi nu haa bal'isu bal'oon isa biraa gaa bal'oon rabbuma biraatti gaa nuti saga dandeenyutti tattaafannaa ijoolleen teenyaa karaa hundaan tattaafataa jirti. Meeshaan ni gayaa qophiin sanii barbaachisaadha qophaa'amaa jira waan ni barbaachisu hundi meeshaan argamaa jira ammallee ulaalee hedduutti dhadhaawamu jira ulaalee sanillee yoo rabbi yeroo gabaabduu keessatti waan arganne walitti baanaa bakka sila argannu hundaawi akkasii sanuma waliin jenna yoo rabbi jee asirra geenye akkasitti wal quba qabaannu kai burqaa ittiin jaa haawwan keenyaan abbootii teenyaan akkasuma obboleeyyan keenyaan ijoollee teenyaan hin yaaddawina wanni baallama isinii seename yeroo gabaabduu keessatti isin gaa kajuu abdii isiniif seenna baallama isiniif seennaati abdadha turri deeman busheessuu nun ifatinaa isiniin jenna guddoo sanumaan jechuu barbaada qophiin sanii itti jiramaa kan majuu yaanni hin qabu galatooma.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبريان كينيا warri garee tana jalatti argamtan hundi keessanuu akkam nagaa fayyaa jirtanii baga jiraattanii as geessan warri qabbanarraa akkam jirtanii warri warraa akkam jirtanii obboleeyyan keenya dhiifama guddaa nu godha adda dhabamne wanni adda nu dhabamsiisalleen hojiin nuti itti jirru tun xiqqoo chaalenjiilee hedduu qabdi chaalenjiilee san xumurree har'a kunoo gama keessan dhufnee jirra. Wanni injiinara Arif Ali Maxxansa kun hojiilee dhiyeenya kana irratti dalagaa jirru keessaa tokko waan ta'eef nu hundinuu baga gammaddan kun professional announcementidha. Waraqaan tun hayyamaa waanuma fedheetu ittiin biyya tana keessa ittiin hojjettu waan ta'eef hojiin tun yeroo xiqqoo nurraa fudhatee ture. Har'a immoo milkooynee jirra. Baga gammaddanii warri meeshaan maalirra jira akkamirra jira akkami jirtanii jettanii halkanii guyyaa nu iyyaafachaa turtan meeshaan amma yoo yaadattan ta'e warra obboleeyyan keenya lammee riiliivii fi Project Curie wajjin haala tokko irratti walii galuu dadhabnee anillee gama kiyyaan haruma Project Curie meeshaan kun silaakaa itti fufamtu hawwii fi fedhii qabaachuun ture garuu diilii fi meeshaa xiqqoo wayyaa ta'ee warra biraarraa arganne amma parsantiin 55 nuuf milkaa'ee parsantii 40 yeroo gabaabaa keessatti akka nuuf milkaa'u abdii qabna. Meeshaan kun Januwarii keessa akka ship nu godhamu warri meeshaa kana nu dhiyeessan mishireegan fi kaampaaniileen biraallee waada nu galanii jiranii listiilee nuti barbaannu irratti dhaabbannee wantoota silaa murteessoo ta'e kan arganne jennullee yeroo gabaabaa keessatti hamma arganne qabna hamma argachuu teenyullee ni qabna. Kanaafuu kaleessaas obsaan nu eeggattan har'allee obsaan nu eeggadhaa maallayni isinirraa waada keessan hin nyaannu yeroo gabaabaa keessatti hujumaa ta'an isin garsiifna. Inshaallahu ummanni keenya nu amantanii nu abdattanii hojii nu kennitan galmaanni keenya jennee abdii guddaa qabna. Duunuu galatooma itti aansuudhaan warri buufata fayyaalleen buufanni fayyaa san ammatti meeshaan nuti arganne dhugaa dubbachuudhaaf primary hospital standardidha. Isinilleen hojumaata kana akka shaffiftanii yeroo gabaabaa keessatti goolabdan abdii guddaa isinirraa qabna. Warri aanaa goloodaadha ummanni keenya hawaasni achi qubatu hundinuu yeroo gabaabaa keessatti dheebuu dawaadhaa TV meeshaa baasuudhaaf qophii guddaatu irra jirra. Kanaaf isin hundinuu galatooma keessattuu warri Project Cure galata guddaa qabdan Injiinar Arif Ali galata guddaa qabaa. Akkasumas Yusuf Ahmadii fi gareen isaalleen galata guddaa qabdan. Hundaa olitti hawaasni keenya hawaasni gaariin ilmaan Oromoodhaa hundi keessanuu tokkodhaan galata qabdanii. Meeshaan kun yeroo gabaabaa keessatti fe'amee uummata keenya harka gaafa seenu gammachuun teenya dachaa taati. Fayyaanuu ta'a umriin nu dheeradhaa nuuf galatooma. Gaaffii yoo qabaattan yaada yoo qabaattan nu qunnamuu dandeessanii. Nutis waan tokko kanii afaan guuttannee dubbannu uummanni keenya wanni inni barbaadu nurraa tokkoomnee hojii tana tokkummaadhaan akka hojjennu nam tokkolleen hojii tana keessatti qooda fudhatee kabajamaa jaalatamaa fi ulfaataa ta'uu amannee wal qabannee hojii tana itti oofaa jirraa. Namni hojjetu ni balleessaa namni hojjetu ni tolcha. Ammoo wanni beekamuu qabu namni hojii tana keessa jiru hundinuu hawaasuma kanaaf dhimmameeti malee tokkolleen miidhaa hawaasa kanaaf fedheeti miti. Akkamitti akkaatumaatuutu adda nu baasee akkaatumaatuutu alafaan nu fida malee hojii tanarratti namuu hammeenya hojii taraa akka qabu hin jiru.
inshaallahu yeroo gabaabaa keessatti waada ummataa galle bakka inni geenya sumuunii fi shilingiin isin nu kennitan hojiirra ni oolti jennee abdii guddaa afaan guutuudhaan dubbannaa. Meeshaaleen kaampaaniilee hedduu wajjin dalagu jirra. Kaampaaniilee wajjin dalagu jirru kana Aarif Alii hoogganaan Burqaa Health Initiativeedha. Na caalaa babal'isee lafa hakkaa'ee hojimaata waan kanaa akka nu hubachiisuu isaa feereetiin jira. Injiinar Aarif mee waan kana hawaasa keenyaaf bakka irra jirtuu fi bakka irraa kaatee mee ibsii fi sinjaa galatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtuu hawaasa keenya Burqaa Health Initiative jalatti waliin argamnu martinuu baga jiraanne arra geenye. MashaAllah, tabarakallah. Congratulations baga gammaddan hawaasa keenya laffaatiin teeysan. Dhugumatti haga irraan tanaa sababa Projektii Burqaa Health Centeritiin itti seenne akkuma jaalli kiyya Ustaaz Leencoon bal'isee lafa kaayetti milkooyne milkiidha. Baga milkooyne baga gammanne. Duuba milkii ammaan tana isiniif gabaafamee Ustaaz Leencoon gabaase san laalchisee jaarmayni keenya Burqaa Health Initiative BHI gabaabatti laayisensii biyyaa sadarkaa isteetaatii fi sadarkaa federaalatti 501c3 jaaniin tan waan meeshaa buufata fayyaa qofa galchuu osoo hin taane meeshaalee tajaajila ilma namaatti wajji wal qabatu mara kan barmoota haa ta'u kan bishaanii kan karaa waan hedduu ittiin dalagamuun danda'amu heger ittiin dalaguu dandeenyu argannee milkooyne nu harka ga'ee jira. Milkii tanaaf irra deebinee baga gammanne. Tungaa akkuma Ustaaz Leencoon ibsetti tan buufata fayyaa Burqaatti wajjin wal qabattu meeshaan garas erguudhaaf akkuma waadaa seennatti faranjii asii fuunee biyya geessine asasmentiin dalagamee achii deebinaan hin rafne dhimma kana irratti bobbaanee hojjechaa turretti meeshaan sadarkaa hospitaalatti bakka saniif ta'u kan hawaasni keenya achumatti itti fayyadamuu danda'u. Osoo Harar hin deemne, osoo Baddannoo hin deemne, osoo Hariiroo hin deemne burqumatti itti fayyadamuu danda'u sadarkaa hospitaalatti meeshaalee amma dura gaafannee sababa istaandardiin buufata fayyaa keenyaa sun eeggamaniif jecha dhabne amma immoo roga biraatiin arganne haga tokko arganne parsantii 100 keessaa 55 nuuf guutame ka hafees irratti hojjechaa jirra. Organizaashinoota NGOlee adda addaatiin waliin dalagaa jirra. Hospitaalota adda addaatiin waliin dalagaa jirra. Haala hawaasni keenya keessa jiru, rakkoo hawaasni keenya keessa jiru itti himnee dubartoota keenya lafarratti dahaa jiran, tan dhalarratti du'aa jiran, lubbuu namaa akka lubbuu lukkutti dhumaa jirtu tana baraarsuudhaaf meeshaan kun yeroo gabaabduu keessatti qophaa'ee gara Burqaa buufata fayyaa Burqaa akka asirraa deemuuf taa'u akkuma Ustaaz Leencoon jetti isiniif mirkaneessa. Kana hoggaa jennu nugaa gara keenyaan baachaa jira dirqama keenya, dirqama hawaasa keenyaaf ofumaaf ofirratti fuune kan nam tokko nutti hin kennin, kan nam tokko nu ergatin ofiif hawaasa kanaaf of erginee aantummaan hawaasa kanaa nutti dhagaamtee godhaa jirru naaf Ustaaz Leencoo fi tiimni keenya Hajiwaayyu dabalatee itti jirra. Kanaaf warri waan kanatti gammaddan hundi baga gammaddan jenna. Gara buufata fayyaa Burqaatiin ammallee dalagaa guddootu hafe.
nus gara keenyaan dirqama keenya baachaa jirraa isinis gara keessaniin dirqama keessan bahadhaa irra deebinee jenna isinitti dhaamna. Akkuma meeshaan amma dhufuuf deemtu tun sadarkaa hospitaalatti fayyaddi jennee dubbachaa jirrutti bakki qabdan sunis ammatti hospitaala qabaachuu qabdan namni waan qabu namni huccuu haaree bitachuu yoo hin dandeenye ta qabu miicatee bareeffatee haawayaa godhateeti tottolfatee miidhagee baha. Ammatti burqaan hospitaala ijaarrachuu yoo hin dandeenye haga hospitaalli ijaaramuufitti buufata fayyaa qabdu san bakka uuraa fi qaqqaawa san hunda riinoveet godhee haaromfatee kutaa barbaachisu ka dabalataatti hidhatee general practitioner yookiin ammoo dooktarii bakka saniif barbaadu haayiritti godhatee isinis gara keessanii warri dhimma kanaaf nu laffaa jirtan fayyaadaa nulleen gara keenyaan haarawa ijaarrachuu dadhabnuus taqabnu haaromfannee jettanii nuttiin gad dhufuu qabdan yeroo gabaabaa keessatti isin eeyna. Yeroo gabaabaa keessatti isin eeyna haalli isin ittiin deemaadhaa jirtan hagammatti abdeetiin tokko gara keessaniin hin jiru inumaa'u gara siin abdeetii waan san fooyyeessuu osoo hin taane dubbiin gara olola numa hojii tan isiniif hojjechaa jiru irratti olola fokkataa olola rakishaa takka nurra sadarkaa nurratti oofuu takka geessanii jirtanii haa ta'u immoo nuti isiniif jechaa miti warra bulchinsootaati fi warra aangawoota yookiin ammoo achi bakka sanii waan kana oofuu osoo hin taane hawaasa bal'aa hiyyeessa rakkachaa jiru saniif jecha dhimma kana dalagaa jirra. Kanaaf duraanis itti seenne ammaas isaan saniif dhimma kana milkeessina. Dhimmi kun kan milkaa'uuf hawaasa ummata burqaati fi goloodaati. Kana qofaa migaa goloodaan takka jennee bismillah jennee bakka hedduu dhaqqabnee rabbi nuun fedhe. Kanaaf warri dhimma kanaaf hedduun nu wajjin hirriba dhabdanii irratti hojjettanii tiima keenya kana gaafa duulli gamaa gamasii dhagaan irratti roobuus keessaan barreessitanii nu jajjabeessitanii bilbiltanii nu jajjabeessitanii abadan namootaaf jecha hojii hawaasa irraa if duuban deebiinaa jettanii nu cinaa dhaabbattan galatoomaa jenna. Fayyaa daha nuus waada isiniif seenne akkuma waada isiniif seennetti akka jarri maqaan walleessuuf juutti waada nyaanne irratti hojjennee milkeessaa jirra. Milkii tan ammoo hedduu akkuma jennetti irraa naasofnu hojiidhaan garsiisaa deemna. Hawaasa keenyaaf akkuma mootummaan naannoo Oromiyaadhaatii fi mootummaan federaalaa nu ummanni daayasporaa jiru kun ummata isaa biyya keessa jiru waan danda'uun akka tinnisu labsee yaamicha amma ammarra deebi'ee godhaa jirutti yaamichi isaanii kan ummata keenya cinaa dhaabbadhaa jedhanii nu yaaman sun nutti fardiidha. Hawaasa keenya cinaa ni dhaabbanna ammaas rakkoo bulchiinsa gaarii sadarkaa aanaatti jiruu fi kanallee akka nuuf sirreessan asumaan mootummaa naannoo Oromiyaa irra deebinee gaafannaa. Kabajamaa fayyaa daha galatoomaa jenna. Adeeroo leencoo fi akkanumatti illee adeeroo injiinar Ariif galatoomaa jennaanii fi warreen burqaa Health Center Initiative harkaa qabdan hundi keessanuu galata guddaa qabdanii. Meegaa gara haajittiin deebi'aa. Mee haaji ta duraati gabaasaa guutisarraa illee dhageenye adeeroo guutisarraa leencoo fi Ariifirra illee dhageenye jira. Atiin as keessatti wanni haasoo isaanirraa nu gale ta duraati waan karoorfanne san ta irra wayyaa barbaaduudhaa fi xiqqoo nu harkaa turteetii nu obsaa keessa jira. Lammaffaa ammaas burqa achittuu golo boroodaati fi naannoo birattuu piroojeektiileen tun akka babal'achuu deemtu keessa jira. Sadaffaa maallaqa qofaa miti amma ilmaatu hayyamallee qabnaadha amma achi waan nu kadhitan sani kallattiinuu meeshaa barbaachiftullee binnee ta hawaasa keenya achitti tajaajiltu qopheessuu dandeenyaadha. Tuntana cinattis qaamni xiqqisho obsa dhabeellee akka jiruu fi
qaamni gaafii kaasu jirullee akka jiru haasoo isaan irraa hubadheetiin jira. Waliigalatti gaa akka haajitti akka jaarsatti akka manguddootti koree waan tana qopheessituu fi ta'o beetee ta'o obsa dhabdee fi tanuu obsa jettuutti maal dhaamtaa jechuudha. Duraan dursee shabboo miidiyaan hedduu galatoomaadha. Aarsaa hedduudha kafalaa jirtanii. Hangana je'ee gartee waan hin himuu hin dandeenye gartee nu gargaaraa jirtanii hawaasa keessanillee gargaaraa jirtanii. Rabbi tana rabbummaan isinii haa deebisuun ja'a. Inshaallah rabbi isin bira haa dhaabbatu. Hedduu galatoomaa isiniin ja'a. Aansee akkuma jaallawwan ibsanitti waa'een buufata fayyaa burqaadhaa xiqqoo gufattee turtee meeshaa silaa barbaachisu gartee dhabuudhaan meeshaa bakka saniif nu barbaachisu hawaasa keenya gartee itti faayidaa tahan dhabuudhaan sanillee wanni dhabneef buufata fayyaadhaa san gartee isaan tolfachuu dhabuurraa buufata san bareeffachuu dhabuurraa buufanni gartee sadarkaa tana meeshaa kana fakkaatu itti buusuu tahu waan hin jirreef meeshaan sun nurraa gufatee meeshaa duraan nuu ka'an buufata sanii wajjin walitti hin deemu jedhanii gufuu nuttaate sanii gufuu nuttahe haa ta'u nuti buufata fayyaa sanillee gartee odoo haara'oonfachuu fi harkachuu hin tahin fuuluma duraafu hospitaala qabaachuu baannu meeshaan bakka sanii bu'aa nu hin qabne dhaquu hin qabu laffaatii teenya gartee itti wanni ta'uu hin qabnu laffaatii teenya gartee israafuu hin qabnu waan jedhamu irratti gufuun takka nu afaan dhuftee irraa dhaabbannee karaa birootiin tattaaffii goonee akkuma obboleeyyan kiyya ibsanitti injineer Arifii fi Ustaas Leencoon ibsanitti ammaan tana laayisensii gahaa arganne inshaallah yoo dandeettii gartee dandeettii qabaanne tana qofaa miti waa'ee gartee rakkinuma ummata naannoo san jiru hundaa'uu inshaallah rabbiin nu gargaaraa ni furra jenneeti abdii qabna. Waa hedduu haasawan wanni isaan hambifatan hin jirtu hedduu gammannee laayisensii wanni guddoon laayisensii kana argachuudha. Waa hedduu itti dalaguu dandeenya. Laayisensii kana argachuudhaaf ammoo hedduu gammannee jirra. Uummanni keenyallee baga gammaddanii ja'a jechuun barbaada. Haganumaan jechuu barbaada jaallawwan akka gaariitti ibsanii wanni hafee hin jirtu. Galatooma. Adeero Ahmad ittiin deebi'a guysaa biratti adeemu waan gabaasaa tana Adeero Ahmad beetee dur waa ergee fixatee jechuudha yommuu waa'ee hospitaalaa isin dararu inni duraanii kophee fi kofoo fi shamizatti godhe waraana bilisummaa Oromootti. Adeero guysaa si birattiin deebi'aati wanni si gaafadhu meegaa amma rakkoo bal'oodha jechuudha dhugaa rabbi ibsuudhaaf harki bal'aa koba rabbiiti haa taatu ammoo dirqama seenaa nu gubbaa jira hawaasa kanaaf waan danda'amtu godhuun as keessatti illee walii obsuullee barbaachisu mana fakkaatti walii dhooysuullee walii gorsuullee ni barbaachifti gabaasaa amma kan namte irratti warra waan kana qindeessuudhaan maal jettaa qabeetee ka gaafatu nuu maal jettaa waliigala yeroon isaan nuu qaban waa fagoo miti Jaanuwarii jechuun torbaan muraasaa jechuudha. Torbaan muraasa kana keessattis wa'ada seenallee inshaallah horeentuun akka guutu abdii guddaa qabna. Hamma sanitti ammoo walii obsinee walii dhooysinee wal gorsinee beetee ta'ifii keessa fiduu dhiifnee uummata kanaaf dura qabnee ilaallee uummata rakkoo keessa jiru isaan rakkoo keessaa baasuudhaatu irra fardina fakkaatti walii jarjaruudhaa fi walii qubalaachuurra. Meegaa adeeroo wisaa waan tana bal'inaan keessa jirta waan haajii irratti maal dabalatta?
Hedduu galatoomi jaalgammee shabboon hundi keessanuu galatoomaa manguddoon asirra jirtaniis wanni ani jiru tokkoffaa ijoollonni keenya warreen injinar Alii fi injinar Leencoo Ustaaz Leencoo akkasuma manguddoonni keenya hundinuu dirqama akka jette Oromoon maqaan baduu mataan baduu wayyaa jette dirqama kaleessa jaalalaan fedhiidhaan ofirratti fuunee hundi keenya raawwachaa baane hawaasni keenya hundinuu qalbii takkaan hawaasa kun amma akkanatti agarru bishaan hamaa kana ka dhugu rakkoo sana himatu haawwan keenya ka booyu ka daarratti gartee miidhame kana hundaa'u furmaata dandeenyu ni goonaaf jennee kalee baallama seenne san arraan tana yoo waan sana goone ajrii guddaa qabnaa dhugatti waa hedduudha kanaafuu ummata kana ilaalanii tokkoffaa abboomuudha hawaasa kanaaf ijoollonni kun abboomu jechuun isiniif goonaa baallama isiniif seenne san isiniif bakkaan geenya jedhanii dirqama kana ofirratti fudhanii hawaasa kanaaf baallama seenan sana bakkaan gahuudha. Kunoo kanaan nu bira jira jedhanii horii isaaniis waan jiru takka takkaan herreganii ummataaf ibsuudha. Lama meeshaalee argatan yeroo gabaabduu keessatti waan argame san liistii isaa qopheessanii meeshaa hangana arganne hangi kun yeroo ganatti isin ga'a kan juu sana baallama seenan sana waan kana hunda ifa godhanii adda baasanii baallama sana bakkaan gahuudha. Hawaasa sana akkuma isaanuu ja'an sana nama arra kan achi keessa jiru obboleen keenya kan arra achi keessa arra maqaa Oromootiin achi bulchaa jiran hundi isaaniitu yoo boru meeshaan kun dhaqe hunda isaanii itti fayyadama. Haawwan isaanii itti fayyadama, dubartii isaanii itti fayyadama, ijoollee isaanii itti wal'aanama, manguddoo isaanii itti wal'aanama. Isaantu itti fayyadama malee hawaasa biyya alaa jiru kanaa miti yookaan nukaa biyya alaa jiru kanaa miti. Kanaaf akkasitti beekanii jallan kunis achiin gahuudha. Warri biyyaatiis akkasitti beekee obboleeyyan sunis deeggarsa barbaachisu. Tokkoffaa warri biyya alaa jiru hanga danda'amutti meeshaalee jiran qabeenya isaan bira jiru hundi qulqulleessanii waan silaa asirra deemamaa jiru san ifa godhanii ummataaf ibsu meeshaalee kana akkuma tattaafatu jira tattaafatanii yeroo gabaabduu keessatti achiin gahuudha. Warri biyyaa jirus obsuun akka jettu beektaayyoonni wanni jiru waa hunda dura haffallii wanni iizii wanni haffalliin laaftutti waa hojjechuun danda'amu waa homachuudha jedha. Waa homachuun ani irra gammee waan sa'a dheeraa kana gubee yeroo isaa fudhatee yoggaa asirra jiru maaliif kana godhin maaliif kun irrate jechuun hin danda'a. Garuu akkamitti hanga inni obsee asirraan ga'e kana laaluun barbaachisaadha. Kanaaf waa homachuu dura wanni godhamu sun walirratti abdiidhaan namni ijji dubartoota kan agartu ijji hawaasa keenya kan agartu waan balleessitullee immoo wal bira jirraa. Ijoollee tana qofaa minu hundaa duuba jira. Kanaafuu wal bira jirraa kanuma karaa kanaa wal qajeelchuudha walii obsuudha. Turri daa'imman busheessuu hanga sanatti warri biyya alaa san keessa jiru akkuma jedhame bakka buufata fayyaa san jajjabeeffachuu bakka irratti sana susuphatanii waan kana hangachi ga'utti nu obsuudha. Isaanillee obsaa jennaani warri gartee bulchiinsarra jirus hawaasni keenyaas manguddoon teenyaas haawwan keenyaas nu obsaa kanuma juun qaba. Kana gaa inshaallah hundi keenyaa karaa biraatiin du'aa isirratti godhachuudha. Rabbii keenyaa isirra kadhannee waliin ni milkooyna kan juudha. Kan amma eegalle kana qofaami kabiraattu rabbitti nu haa dabalu. Akkasitti jabaadhaa warri biyya jirtaniin nu obsaa warri as jirtaniis waan eegaltan bakkaan gayaa namni waan eegale bakkaan gahe tana milkeesse rabbi wajjin innillee milkaawaadha. Jabaadhaa isiniin jenna ijoollu isaaniis warra biyyaatiinis nu obsaa kanuma juun qabaa. Sanuma gaa guddaan sanumaan dhaammachuu barbaada. Inshallah warra waliigalee beetee hawaasa keenya kanaafillee waa galchu rabbi nu haa godhu. Ammoo haajii fi goysaan manguddoon ka obsuu dadhabe sanillee yaamtanii ka beetee waan irra wayyaatiin qopheessu jiru jira ka jeettillee yaamtanii wal hubachiisuun teessanii jechuudha. Dargaggeessi rakkoon dardaraa maal jennaan rakkoon dardaraa
beeytee wal dura taa'ee hojii haasa'uu dadhabuudha. Kanaaf isa warri hancufa liqimsitan bitaas dhageeffatanii mirgaas dhageeffatanii isaan jidduutti beeytee waa gaafatus ka deebisuu qabus jidduutti teessanii qaawwa xiqqoo kana akka duuchitan abdii guddaa qabna. Wanni ammoo akka shabboo miidiyaatti qaama hundaanuu amaanaa jennuu jiraatte jarana ijji hawaasa kana agartu wal dhabuu ni dandeessi hagasuma. Hawaasa kana hin dhagabsina. Hawaasa kana hin dhagabsina. Hawaasni kun taraa duraatiif carraa kan harkate. Miidiyaattis haa taatu, laayisensii haa taatu, gargaarsa haa taatu, carraa taraa duraatiif rabbi kenneef jechuudha. Kanaafuu wal beeytee walii obsuu dadhabuudhaan waan guddoo lafa kaane sanillee dagannee irraa balleessuu hin qabnu. Haajii fi Guuyisaa fi manguddoon qaawwa yoo jiraatellee taqwa qabnu hin jirtu yoo jiraatellee ni jettillee saniin jechuu hin dandeenyu maaliif waan mirkaneeffannee miti. Ammoo yoo jiraatellee akka qaawwa san duuchitan abdii guddaa qabna. Amma gaa qabxii itti aantutti dabarree rabbi jedhee gaa amma amata 56ffaadha egaa addi bilisummaa Oromoodhaa utubame. Asumarra gabaabina gaa piroojeektiin tun nutuu beekadhu as geenye jechuu qabna jechuudha. Gabaasaa hagachuu qabu waa horee qofaa miti nutuu akka miidiyaatti yeroo dheeraadhaaf gaa sagantaa tana oofne meeshaan achi geessee jennee nutiis piroojeektii kana xumuruu qabna. Akka miidiyaattis kanaafuu inshaallah yoo rabbiin fedhe Jaanuwarii fagoo miti horeenis nutis akka miidiyaatti waan dalagamte akka hundinuu bakka takkatti waliin selebree godhu abdii guddaan qaba. Nutis haa obsinu walii haa obsinu jechuudhaan bira kuta. Ammoo duuba jirra yoo rabbiin fedhe gabaasaa jirtu hundaa'u qaama hundarraa dhageeffannee sadi gabaafna inshaallah yoo rabbiin fedhe. Gara beetee seenaa sooreessatti sadii deebi'a. Amma guyyaa lama eega beetee amata 56ffaa addi bilisummaadhaa beetee abuuramee jechuudha. Gaa seenaa tadhooysanii fi tadabsanii fi tasaaman jidduu bikki beetee addi bilisummaa Oromoodhaa yoom beetee abuuramee fi yoom lafa hundeeffamee fi eessatii fi eenyuun gaa bikki tuni qaawwanuma qabdii jechuudha. Haa taatu ammoo nuti wanni irra deebinee jennu addi bilisummaa Oromoodhaa Diseembar 12 bara 1969 gad dhaabbatee amma amata 56ffaarra jirra. Baga guyyaa kanaanis isaniin gaheedha. Wanni biraa hundinuu gaata sanbooda dalagamte hundinuu asumarra dabalamti jechuudha. Wanni beetee tana wal qabnee tagatti qabnu hin jirtu jechuudha. Ta qabamte tana wal qabneetuma ta wal qabamte sanis bira dhaabnee waliin itti boonna. Wanni seenaadhaa as keessatti goota hedduudhaatu aarsaa hedduu kafalee hawaasa hedduudhaa beekte gatii gurguddaa kafalee seenaa jaarraa abbaa gadaa dhoosuu jechuun qooda uummata Oromoodhaa dhoosuudha. Because inni nama tokko ammoo isa duuba lakkoofsan qabu goonni beektee maqaa kanaaf aarsaaf godhe warri beektee gaafa san waliin utuban gariin lubbuun jiran gariin ammoo fuula rabbii darbanii jiranii fuuli rabbi isaanii haa tolu rabbi haa araarabuu fi akka beektee lungoon adeeroon arran jiru lubbuuni Mahammad Umar Qaadiidhaa hin jiru jaarraan abbaa gadaa hin jiru hedduuga warri raafe ammoo Mahamud Sheikh Mahamud Bokheedhaatii fi jaallan gaafa san tura warri hafanillee ni jiranii warra hafanillee gaa rabbiin umrii nu haa dheeressu jenna. Gaa warri gaaddisa kana nu uumtan addunyaa akhiratti beektee gaaddisa isaa jalatti gaaddisa waaqaa jala beektee nu tura jennaan umrii dheertuu isaan yaakan. Garagaa mee Adeeroo Ahmadiin gaafachuu barbaada. Adeeroo Ahmad Jabuutii eega turte. Jabuutii keessatti carraa sooressa jaarraa abbaa gadaa wajjin wal arguudha harkattee jirta amma jaallan isa wajjin hojjetan yoo harkattee taate yoo jaarraa nama akkam ture Adeeroo. Jaarraa yoomti odeesse ana achi keessa jiru na dhufe baatii sadii hojjeteenye. Jabuutii keessa ani gaafa san
Jabuutii mooraa waraanaa keessaan jira siisaawoo jennee guutuu umulitti deemtu karaa keessa jirtu takka. Amma 21 achi keessa taa'e. Achi wal agarree gaatee hojii haasofnee bakka dhaqee irraa dhufe irraa waa hedduu hojii haasofnee akkasii qe'ee kutee jechuu kiyyafataa ol biyyatti ol deebi'e mas. Naaf ijaaraan achi wal barree jechuu Jabuutii keessatti. Abiyo adeero. Dhageessu. Inni daga baraka bini yaadatta amata kami amma kuni 75 meeqa. 75 moo 70 ani 70 dhaqee waan Jabuutii baatii lama dura bilisummaa fudhattee jirti. Ayyee ulfaadhu galtoo. Amalli isaa nama akka beektu ijaarraa dhaabbanni isaa nama gabaabaa moo dheeraa moo guddaa moo nama haphii moo bifti isaa amalli isaa ija gurguddoo takka faa qaba naan jaamni qaamni isaas gurguddaa akkanumattuu fuula isaa keessaa ilaaluu hin dandeessu naan jaani nama akkam tokko jechuun ijaarraa ogaa yaadattutti. Ijaarraan oguu arku sheeka gartee alima nama sheekaa fakkaata. Furdaa qaba xiqqooni qaba guddina dheerina hin qabu gabaabumnaas hin qabu. Yaa kanaafuu gaannee dubbatu dubbiin isaatu wallaahi garaa keessa nama teesse akka gaariitti. Namaan naan jijjiisaatu takka leencaati beetee sagalees guddoo takka qaba naan jaani sagaleen isaas akkasiiti. Sahii dubbii Jabuutii keessatti nama hedduun itti dhiyaatee beektaa. Namni guutti dhiyaate jirti gammachumaan irraa gabbaa. Tokko kaaree bira deemu hin jiru. Nama dhiyeeffatu moo namatti boonu moo nama balfu moo akkam ijaarraan? Nama dhiyeeffatu waan balfintaa keessa waa takka hin qabu inni kalaas. Nama dhiyeessuu malee yaa ana kan jeen beektaa gaafa sadillee jetti isa biratti ol seenee itti hojjetattee jeetiin. Ayyee. Adaree jala baanee badis garaacha baanee. Ayyee. Warri waraabee isaa rabbumaaf duraa baanee jenna koomlee gurgurkas jenne. Waan ajaa'ibaati. Amma wanti si gaafa dhumu amma 20 takka waraana keessa ture jettee atuu waraana turte moo akka beektu mooraa waraanaa san keessa maal goote? Jabuutii hoo? Jabuutii dura namicha tokkoon wal odeeffannee kana namichi kun wayii na gaafate. Waan sana akka inni itti harkatuun garsiise. Ka'ee Faransaa dhaqee as deebi'ee harkatee dhufe waan sana. Oottu naan jiyaan oguu san waraana mooraan san seeneetiin ilillii tana ni beektaa miti. Ilillii tanaan dhadhaabuu ture. Fuudhee amma bakka waraanaatu naqaayee huccuus naa kennee achi na qopheessee jechuudha namichi kun. Ammas deebi'ee jeneraalummaan fedhaa jee ammas. Haaya deemu waan kana dalagii dhaqee injeen ka'ee dalagee dhaqee ogguusuma harkatee deebi'e. Kalaas kaa ilmaatu kuwa nama jeneraalii na laala richa keessatti. Amma naan jeen takka allafirraa eega. Kana duba gaafa afarii fi isaan wal lolan tokko bayi naan jeen waraana kana. Haya jee gaafa ragguudhaan qophaa'ee inni na dhufe hin deemini taa'e naan jeesi kunuunsi jeesu feti attoonni hin baane seetiin taa'e keessa jiru. Ammallee naaf inni amma egaa Ameerikaa deettee hoo? Igalaa ta'e jira. Lubbuun ni jiraa? Ijiree. Wal dubbiftanii ammallee? Booddee kan lakkee wal dubbisnu gaafaan achirraa deemusan wal dubbisneetu maan deeme. Arma dhufeetiin asirra gaddeebi'ee maasichitti. Ayyee. Egaan Ameerikaa dhufee isa gaddeebi'ee wal dubbisnee galatoomuu minaan jeebasaa qalaas ittiin deebi'ee jibooda. Mee waan namicha sanii goote haa adeeroo guysaafillee godhe amma 27 kunoo waraana keessa ture asraalaqa illee isan goone matoolaqa isan goone jeneraala isan goone gorsa keessan mee guysaadhaan illee gahi odoo lubbuun jiru inni isaa beetee hiddiglee haa ta'u. Guysaa kam? Simo. Ofiyaa qabu kana kunoo. Egaffaa qadee. Waliin beenu qaaqadha adeeroo.
Hayya guisaan bilbilii asirraa gorsisirraa fudhatu. Guisaa dubbisiin. Anaa dubbisa keessaanii dubbisa. Hayya keessa dubbisiin. Adeero waayyullee garaa keessatti beetee gaammee anuu mana dagattee jechuun jira. Jara lamaan kanallee gorsi akkuma namicha kaan gorsiteetti. Hayya tole hayya. Inshallah. Haajimee maalti daatta waan jaararraa amma gaafatti yoogaa seenaa jaajaa sana ibsitee jirta. Yaa beekadhu sagantaaleen qopheessine hundinuu waa hunda'uu bikkatti deebiftee jechuudha. Wanni dalagamte alaabaan dura achi fannifamuun isiisani walii seenaa taate galmootee jirti jechuudha. Mee wanni sooreysaa tajaarraadhaa too dhageetiin haa taatu arkuudhaan haa taatu harkaa dhageetiin haa taatu sooreysi jaarraan abbaa gadaa nama akkam ture? Jaarraan nama ajaa'ibaati. Nama akkasii Oromoon hin arkannees yoo arkattillee rabbumaaf beeka fuula duraaf. Namni akka isaa hin jiru nama gameessa namaati, nama hayyuu goota namaati. Nama waan itti xiyyeeffate takka hifannoodhaan malee hojjetu gaaf tokko nin arke Jiddaadhatti wal arkine. Jiddaadhatti mana Abdullaa Lungoodhatti wal arkine as nu yaamee gaafa san nuti leencoo kana faarsinaa ijoollemee koottaa nuun jedhe. Koottaa nuun jeeti wada ammaan tana namichi isin jala yaatan kun isin dura naatu beekaa yoo inni gartee bilisummaa Oromoodhaan fide jettanii hafidu taate areeda kiyya kana fincaan keessanii narraa haadaan nuun jedhe. Akkasitti gaafa san dubbiin isaa tummataa nu seentu gannu seentuuti itti aarree biraa deemne garaa keessa isatti hin baafanne itti aarree nuti maaddee tanaan jaaramne gamta hojjettoota Oromoo Jiddaa jaaniitiiti gaahoo jaanii saniin jaaramneeti maaddee tanaan jaaramneeti akkasitti gabiidhaan wanni nuti dalagnu hundinuu Jarmanitti ergamuu turte adda bilisummaa Oromootiif gaafa san Nagaasoo Gidaadaa kanaatiitu abbaa diinagdee yeroo takkatti 85 ergine gaafa san ijoollee mudhiirraa hiinee ijoollee wallaahi waa walitti qabatte garte. Nagaasoon kun xiqqoo dhaabbanneetiituma obiidiyoo galee horii san hundaa'uu silaa sammuun teenya hagaa irraa kana jiraatte kaampaanii nuu bana jechuudha. Makiinaan ziiroo maaleejiin tun gartee riyaala Suudiidhaa 5,000 yeroo sanitti silaa waa hedduudha itti fayyadamne jechuu kiyya. Karaa birootii yoon deebi'ee dubbiin tunuu dheertuudha yeroo irraa haasofnu jira. Haa ta'u immoo seenaa jaarsatti yoon deebi'ee 1969 addi bilisummaa Oromoodhaa dhaabbatte. Kanarratti jaarraan ka'eetiiti nama 36 wajjin Barbaraa dhafe waraana achitti barsiifatee Adanitti barsiifatee gargaarsa Suuriyaa fi Adanirrallee arkatee akkasitti namoota sana achitti walitti qabatee achitti barsiifatee karaa Barbaraatiin seene nama 36 wajjin akka dhageenyetti. Yeroo duraatiif addi bilisummaa Oromoodhaa kilaashii qawwee gartee baalaa gilgilii 75 nyaattu tana kilaashii qawwuma otomaatik waan jedhamu gaafa Afrikaadhaa namni naqe Oromoodha. Amaarrillee yeroo san keessatti kaarbeen kana malee humaa hin qabu. Somaaleelleen qawween isaanii otomaatik kaarbeen 15 nyaattu tana amaarrilleen sanuma. Gaafa Afrikaadhaa namni naqe jaarraa abbaa gadaati adda bilisummaa Oromooti jechuu kiyya saniifuu uummanni Oromoodhaa bakka kanaan boonuu qaba baga gammaddaniin ja'an seenaa akkanaa qaba jaarraa abbaa gadaati.
Kilaash qawwee kilaash tana wanni isaan itti arkachuu danda'an gaafa san Raashiyaa fi imperaalistitti gartee addunyaan tuni wal mormii wal godhaadhaa turan. Adanis gaafa san mootummaa kophaatii Yaman kanarraa kophaadha mootummaadha. Waan gartee sooshaalistii taateef Suuriyaallee sooshaalistiidha turte. Sababa saniini qawwee kilaash kana arkatan. Gargaarsi isaanirraa arkatanii sababa sanitti gaafa Afrikaadhaa naquu danda'an. Addi bilisummaa Oromoodhaa jaarraa abbaa gadaatiin ka durfamu jechuu kiyya. San booda isaan sanitti fashalanii hidhaa seennaan jaarraa abbaa gadaadhaa amata 5 hidhamee Magdishoodhatti isaan hidhamnaan 1974 gama eegalaa kanatti Elomoo Qilxuudhaa duraan bakka takkaa hin yaanu addaan hafuu qabna jedhaniiti dhaammatanii addaan yaa'anii yoo nuti milkooyne ati asiin karaa asabiin seenta jedhanii dhaammatanii addaan deeman rabbi rahmataa godhuuf isaan hundaa'u. Jaarraan akkasitti ta'isaa sanfare shallaan Elomoo ka'ee 1974tti biyya seenee birraa guyyaa 5 achitti dhukaasa banee jechuudha. Nafxanyoota hedduu galaafatee akkasitti achitti gartee wareegame qabsoon achirraa eegalte. Namoonni nama gaafa san waliin jiru namoonni ammaan tana guysaalleen rabbii keenyaan taate irraa haasa'u teenyu tokko dhukkubsataadha. Guysaan haa duroo naa eegalu. Qabsoon tun gaa achirraa eegalteeti yoo rabbii keenyaan taate jaarraa abbaa gadaadhaa hidhaarraa bahee 1976tti biyya seene jechuudha. 1976tti biyya seenee qawwee odoo barbaaddatanuu abbaa lafaa kana faa warra qalaadaa kana irraa dhawanii fudhatanii qawwee 2 arkatanii 3 arkatanii odoon majaanuu akka nuu himanitti carcar keessatti Elomoo nama akkanaa nama jedhan tokko dhufaa jeetiiti abbaa ooyiruudhaa nama qarree jala jiru qarree keessa galu tokkotti meeshaa loltuu gayaa waan hin qabneef meeshaa cinaa achitti awwaallate. Meeshaa cinaa achitti awwaallatee nama akkanaa jedhamu tokkootiitu dhufa jaarraa nama jedhaniini yoon du'aan gartee hunoo diinni kun nu marseetiiti lola kana ni seennaa yookaniin wareegama kafalu taate nama akkanaa kanatti kannitaa jeetiiti dhaamsii dhaammatee akkasitti namichi suni yeroo jaarraan asii dhaqu barbaadee toohatee akka gaaritti addaan baafatee qawwee addi bilisummaadhaa Oromoodhaa yeroo duraatiif bookeedhatti teessuma godhatanii achitti hogguu waraana guddifatan jaarraa abbaa gadaa akka dura taa'atti Abdijaliil Abdallaa takkaawuu bookeen akka barreessaadhatti Bobbaasaa Limuu akka abbaa waraanatti filatanii bookeedhatti addaan ka'anii achi booda nutuu ijoolleedhaan dhufanii eega hojii eegalanii faffaca'an booda akkasitti walitti dhufnee ijoollummaa teenyaan taqabballee jechuudha. So jaarsisanii amma lubbuun jiraatuu hin beeku seenaa akkasii qaba. Namni waan gaafa san gartee wajjin hojjetallee mee anis achi boodaan itti ida'aati guyyaa naanuu eegalu araarsoo Elomoo jedhaniini amma dhukkubsateeti gartee sireerra jira. Nama seenaa akkasii qabu sanii wajjin asumattiin dhaaba yeroo isin dheereesseen fakkaadda seenaan dheertuudha beeka. Haaji lakki waan dheereessine umrii isaa dheeressu adeero guyyaa meeqa araarsoo eenyu jechuudha achumaan tajaarraati waliin naa hidhi. Bareedaadha. Akkuma jedhame seenaan dabsuun ta'u seenaan waan ifa jiru tokko
waanni ammoo tun ta nama wal mormisiiftu namni tokko gaammeen guyyaa dhalate qaba akkasuma guyyaanis guyyaa dhalate qaba guyyaa gaammeen dhalate guyyaa dhalate yoonje xiqqoo walitti hin dhuftu haa ta'u immoo gaafa gaammeen dhalate gaafa guyyaan dhalate yoo duraa duuba ta'e dhaloonni dhalootuma akkasumatti hubanna haa ta'u guyyaan qabsoon kun eegalame addi bilisummaa Oromoo eegale yoomii kan jiruu fi bal'inaan seenaan fuula dura qoratamee addaa'uu bahaa kan ifa jiru ammoo kan nuti namni hubatee beeku kan barreeffame seenaa lama jidduttiin guddadhe yeroo adda bilisummaa Oromoos keessaan ture akka adda bilisummaa Oromootti 73 ja'a ammoo seenaan qabsoo san dura akka jiru ifaadha guyyaan jaarranfaan 69 Diseembar 12 baatii 12 guyyaa 12 69 akka qabsoon adda bilisummaa Oromoo kan jaarrafaan hoogganamu qeeroon ganama akka eegalte ifa waan namni hundinuu haaluu miti maaliif akkasumni irra utaalamee barreeffamuu dhabe gaasan fuula dura bal'ina qoranna jaarrafaan qabsoo asii Soomaaliyaa bolanii Soomaaliyaa irraa immoo ka'anii Yamanirraa Elemufaa wajjin teessuma godhatanii achi humna ifi qopheessanii laa Yaman irraa hanga Suuriyaatti wal ijaaranii qabsoo kana achitti ijaaranii fi qopheessanii biyya jaarraanfaan nama saniin seenuu nama 46 saniin seenuun isaanii barbaraa ga'e achitti lolirra ta'ee isaan qabamuun waan dhugaa waan seenaa jiruuf lafa jiru kan namuun haalle kan namu haaluu hin dandeenye waan dhugaati kan biraa sana dura wanni walittidha namoonni akka Umar Qaadii Maamad Umar Qaadii alaabaa adda bilisummaa Oromoo tana tolchee warreen lafa kaayee akka Sheekh Maamad Rashaad akkasuma Bakrii Saphaloo warreen qubee kana qoranii qubee adda bilisummaa qubee har'a Oromoon ittiin tiyya jeef yaamu laatinii kana Oromoof kan ta'u bocanii lafa kaayee warreen akkanaa hundi seenaa qabsoo Oromoo kana walitti hidhata. Seenaa waraanaa qawwee qofarraa dubbatu jirra seenaa kana hundaa walitti hidhata. Seenaa bal'aa qaba. Ulamaawotiin keenya, sheekotiin teenya akkasuma qabsaa'onni keenya kan akka jaarraa kan akka abbootiin keenya akka mul'is gadaa. Dhugatti mul'is gadaa jechuun nama beekamaa nama qabsoo Oromoo akkuma jaarraatti. Jaarraa waggaa jaan qabsoo adda bilisummaa Oromoo waggaa jaan mul'is keessaa mul'ata. Mul'is duuba jira. Warra akkasii faa jira. Kanaafuu seenaan yeroo sana eegalame waan taphaa miti waan bira dabramuu hin taane. Kanaafuu jaarraan nama akkamii kan jiru jaarraan nama dhugumatti nama keessaa nama bareedaa nama of hin tuulle nama eenyummaa ufirra eenyummaa saba isaa dursu nama roorroon Oromoo irra gahu saamichi Oromoo irra gahu miidhaan Oromoo irra gahaa ture har'arree yeroo sanitti irra jiru yeroo ibsu nama imimmaan qabachuu hin dandeenye ani dhaloota ijoollummaan hin beeka ganda keenyatti 76 yeroo chiidhaarraa ba'anii Elemofaanis olii sanattis waan seenaa dheeraa Elemoon akkamiin walitti dhufanii Elemofaan akkamiin biraa ba'anii mul'isfaan karaa Eertiraa sana warra Islaamaa warra Saabbee sanfaa hojii turanii akkamitti walitti dhufanii isaan jidduu mul'isfaan akkamitti shaggarii fi achi jidduu deemee walitti qunnamsiisaa ture seenaa dheeraa san bal'inaan irra deebina. Kanaafuu nuti 76 hidhaarraa akka baheen namni Sufyaan Sanalii jedhamu kan amma karaa Minisootaa kana jiru faan fuudhanii Jamaal Abdukariim faan nutti fidan araarsoo Elemoo kan amma dubbachuuf deemnu kun faan Kaliil Haji Bishiraa faan namoonni kanaa wal qunnamanii isaan kun naannoo biyya teenya naannoon ani itti laga Manyoo jedhanii
manyoo sanittiin dhaladhee achitti gobeelle fidanii gobeelle irraa mayxinnoo lafa jaamu fidanii mayxinnoo kunis naannoo burqaa amma dubbannu kana ollaa isiitii biyyuma san keessa araddumaatu adda adda malee onuma niyyaa kana keessa gobeellees onuma niyyaa kana keessa fadisii fi onaan niyyaa kana jidduudha lafuma niyyaa fi ala qubattu lafuma Oromoon teenya tabaatuun qubattu naannoo sana fidanii naannoo sanirraa fudhanii akkasi naannoo keenya fidan. Jaarraan yeroo sana keessatti uummata walitti qabeeti Oromoon nama miliyoona soddoma kana akkanatti humni teertuun namni hanganaa nu gabroomse sabni xiqqaan nu gabroomse afaan keenya kan nu awwaalee maqaa gaallaa kanaan nu yaame isin Oromoon kaatanii falmachuu qabdanii ji'eeti gaa uummata dammaqsaa ture nama akkasiiti. Kanaaf jaarraa jechuun nama dhugumatti Oromoon argattee dhabde keessaa tokko dhiiroo qabsuma Oromoo tanaawu rakkoon tokko bari yoo wanni tokko si dabre maal hixaan tokko yoo nama dabra hixaa yookaan maal jedhaniin hireen takka yoo daftee si dabarte dafteen deebitu. Chaansiin yeroo sanatti jaarsi sun qabsoo Oromootiif carraaqee uume Oromoo goonni birilleedha jenni caba akkasitti innilleen caphee hafee dhugumatti hireen Oromooleen achumaan cabxe kajuu yaada qaba jaarraan nama akkasiiti jaarraan nama qabsoo Oromoo kanaaf ija ta'ee dugugguruu duwidaa ta'ee humna ta'ee qabsoo Oromoo kana bu'urse eenyurraa olittu nama beekamaa nama qabsoo kanaaf of kenne nama qawwee ani yaadadha qawwee kilaash nama araarsoo ilee mujaamu kun kilaash tokko qaba qawwee ilee mufarraa hafte fudhatan inni tokko qaba nama Kaliilaa Jibishiraa jedhaniitu qawwee tokko qaba nama Hatattam jedhaniitu qawwee tokko qaba isaa wajjin kan jiru kilaash afurii fi qawwee chiichii takkaa fi qawwee Hatattam jedhanii qawwee waan akkasii tanaa fi qawwee dhedheertuu malee kan qabne nama murannoo akkasii qabu hawaasa keenya haasawamaan geerarsaan haala akkasiitiin dammeessee qabsoo Oromoo tanatti gaara mul'ataa kana guutuu onnachiisee gaara mul'ataa bira dabramee akkasumatti ilaa achitti humni qophaa'ee ilaa shaggaritti humni keenya qophaa'ee jiraan deemaa ture. Jaarsoo Somaalee kana keessa waraanni jiru tokko hafne akka golee baasoo faa namoonni hedduun akka damshoo faa namoonni hedduun qooda irraa fudhatanii namni magaalaaf baadiyyaa kun Abduu Jaliil ammas ikkana faa namoonni garaagaraa barattoonni fi hundi osoo nafin itti dabalamanii qabsoo kana dhugumatti namni yaadatu jaarsoo irraa kaasee hanga ilaa asabootitti waraanni guutuu walitti dhaabate yeroo gabaabduu keessatti nama yeroo gabaabduu keessatti nama hixaa qabu nama gaachina qabu nama akkasiiti jaarraa laaltee quuftu rabbi araaramuu fi ija isaa fuula isaa olaaltee irraa gammachuu mul'ata nama gammadaadha yeroo hundaa'u nama gammachuu qabu nama onnaji'u nama waan hojjetutti nama milchiisu waan dalagamuun nama milchiisu nama akkasittiin beeka arragaa isaan guyyaa isaanii seenaan isaan yaadatu rabbi rahmataa godhuuf isaanii fi warra akka mul'isfaa namoota isaanii wajjin qabsaawaa ture maraahu namoota sababaa isaa akka Kaliilaa Jibishiraa faa akka Burisoo Boruu faa dhugumatti warra isaanii wajjin jalqaba qabsaawaa ture. Jaarraan nama akkasiiti san keessaa namni tokkoffaan nama amma jennu araarsoo Elemoo kana araarsoo Elemoo kun nama baddannoo sana waliin kilaash fudhatee magaalaa baddannoo seenee magaalaa baddannoo keessatti namoota hidhaman haqotee bulaan nu yaasuu qabdanii namoonni keenya nurraa hidhamee kalee Oromoo maatetteessanii Oromoo ni dhageessanii Oromoo kaatanii maal Oromoo maatetteessanii taa'ina haa qabsaawaa
qabsaa'uu gootan malee bilisummaan hin jirtu. Yoo bilisummaa feetan qabsaa'uu qabdan wareegamuu qabdanii kaa jettanii nu kaastanii arra namoonni keenya kun hidhamaa jira kaanuu baasaa yeroo jedhanitti namoota nam 9 qofaan magaalaa Baddannoo seenanii warra qabsoo uummata sanii dhaayaasanii qabsoo jalqaba qawwee duraa Baddannootti dhukaasan keessa Aadama Abii Bakar kun nama tokko araarsoo elemoo jennaan Aadama Abii Bakar Haaji Abdulleetiin inni Aadama Abii Bakar Haajii kun nama tokko nama qabsoodha san keessa jalqabarra ture. Kan biraa nama akkasiiti Aadama Abii Bakarii nama narra bilbilee Aadama Abii Bakar nama akkasiiti nama yeroo sanitti Baddannoo tana dhawanii ni yaadadha. Aadama Abii Bakar kana yeroo dhawanii gaddeebi'an koofiyaa kaayyata koofiyaa achi haaree takka magaalarraa fuudhanii magaalaa sana achumarraa tan argate fuudhee kaatee gadi ba'e qotee bulaan hundinuu kaan jala kana uummata qabeeti milishaan kun ol oofa isaanis milishaa kana karabbaaniiti uummata kanarraa buusan kana warri qawwee qabu kana uummataan deemu kun qawweetti dhokaase Aadama Abii Bakar kun gattaa'eeti qawwee itti dha'u jira kilaash osoo itti dha'u jiruutu qotee bulaan Abbo kana maaliif hunu koofiyaa qabaan gartanii boo kana nama uummata keenya fixeetti amaartichi janiiti hajjirma qabu duubumaan Aadama kaduuba deemu Aadam kana dha'e mataa achi wasaasaan fuudhanii Aadama Abii Bakar manja kana hamma dhukkubsatu jennu kana manyoo fidan maaliif madu guyyaa san madaa'e maaltu isa madeeyse koofiyaa inni kaatu sanii fi amaara inni dha'u jiru san laalanii uummata keenya fixu jira jedhanii akkasitti qotee bulaan akkas godhe yeroo sana keessatti Aadama Abii Bakar nama ija jaarraa fa'aa akka Aadama Abii Bakar hakkaa Dachaas Diidoo hakkaa Magarsaa Diidoo hakkaa Qindeessaa Sirneessaa yookaan Kaliilaa Jibushraa Buriisoo warreen kun akka Jamaal Abdulkariim Sufiyaan Assanalii namoonni kun martinuu warra yeroo sanitti ija tahee qabsoo kana irratti qooda fudhate warreen na caalaa umriidhaanii fi waa hundaanuu hiriyaa turan qabsoo kana keessatti qooda fudhatan isaa wajjin turan eessarraa kaasee gartee akkamitti eegalee akkamitti hangaarraa akka irratti irra eegee kajuu bal'inaa warreen beekan irra deebinee seenaa bal'inaan ni qoranna Aadama Abii Bakar yeroo bilisummaa Oromootii fi jaarraan faan adda bahan sanii inni kilaashisaa fudhateetuma biyyatti hafee eegas booda yeroo biyyatti galee kilaashisaa fudhatee eegas booda gaa kilaashisanillee deebi'ee waraanuma keenyaatu adduma bilisummaa Oromootu irraa fudhatee achumaan biyya galee biyyatti hafee eegas biyya keessa galee saga dandeettii isaatti uummata san tajaajilaa ture sadarkaa godina Harargee Bahaatti yeroo sheekii tokko fa'aa hojii akka bulchaa islaamota Harargee Bahaa ta'anii sheekii tokko warra xuulloo tokko warra laga dhuugoo tokko eenyu maqaan isaa ni yaadadha sheekicha sanii ni du'e darbe araaramuu fi warreen kanaa wajjin sadarkaa magaalaa akka Hararitti warra islaamota akka islaama koree islaamaa ta'anii bulchaa turanii nama qooda guddaa qabu yeroo ammaatti gaa obboleessi keenya kuni nama hangas takka qabsaawaa ture yeroo sanaa eegas boodaas takkaarraa qooda isaan laaffifne arra ammoo dhukkubsatee siree irratti galee jira oksijiinaan jiraachuu jira dhugumaa gaa namoonni arra Oromoon osoo sila akkaawuntii qabaatte osoo jaarmee akkasitti of danda'e kan sirnaan namoota keenya hundaa'u xiqqaas guddaas to'atee qabsaawaa deeggaraa akkasitti adda baafne liistii san hunda qabaanne akka qooda namaatti akka namummaatti arra namoo san hunda bira qabaanne nama silaa sadarkaa duraatti wal'aanamuu qabu namoota qooda leencaa taphachaa turanii nama akkasitti jaarraa fa'aa wajjin harka bitaa mirgaa ta'anii waliin qabsaawaa turan keessaa nama tokko yeroon qabsoon gargar nama babaaftee ilaalchi nama adda babaasee
namni adda gale sanitti inninis galee ganduma deebi'ee waan ga'e lafa jedhamu jiraata. Raamis keessa achuma raachi jiraate achi booda gara Hararitti ol ba'ee magaalaa Hararii nama jiraatu. Yeroo ammaa gaa dhukkubsatee siree irratti galee oksijiinaa naafima keessa jira yoo asii ba'e hafuurri yoo har'a hafuurri kun irraa ba'e ni du'a jedhanii nama eegaa jiran tokko. Kanaafuu waan dandeenyuun akka Oromootti Oromoon namoota akkanaa kana quba qabaachuun bira dhaabbachuun isuma kanaan hangafee waan danda'u qarshiin takka isa biratti yeroo ammaa waan guddaadha. Yoo lubbuu tana rabbummaan nama oolcha ammoo sababa namu waan danda'uun isa namoota akkasii sana bira dhaabbachuun barbaachisaadha. Kan juun yaada qaba Adame Bakar nama akkasiiti nama qabsoo kanarra ture isaa fi warra akka Mul'is warra akka Magarsaa Diidoo warra akka Qindeessaa Sirneessaa Waan Kalilaa Jibushraa Irraanaa Qacalee dhugaa ijoollonni lafa san keessaa ba'an hedduun warra qabsoo kanarra waliin turan araarsoo immoo sana keessaa nama hangafa. Nama sagalan keessaa nama ijaa nama tokko nama shanan qawwee kilaash san qabatee magaalaa Baddannoo seenee guyyaa guutuu halkan lolaa bulanii guyyaa guutuu joolanii qabsoo Oromoo gaara murataa keessa gad dhaabanii achumarraa bal'attee sadarkaa amma jirru kana geesse qaanqee duraa warra qabsiise nama akkasiiti Adama Bakari na caalaa warreen beekan hedduun warreen yeroo san umriidhaan daaddaa tokko ta'anii nama dhalootaan nama firaa nama dhalootaan biyyaati. Dhugaa ijoollummaa yeroo sanatti qabaadhee gas boodaa achirraa fagaadhee achumaan qabsoo kana jala kutee isaanis biyyatti hafanii akkasiin adda baanee booddeen kana guyyaa takkaan arge 90 takka keessa akka hiree naannoo sanitti waan hin deebiniif malee qajeela seenaa isaa bal'inaan kan ijoollummaatiin beekaa kasan boodaas bal'inaan warra beekurraa adda baafachuu dandeenya. Adama Bakar warruma akka qabsaa'ota dabran keessaa nama tokko. Seenaan gartee isaan hundaa waa yaadatu isaafillee rabbi fayyaa kennu dhukkubsataniifis hin du'anii ammoo hawaasni keenya namni keenya kan sagalee tana dhagahu obboleessi keenya san iyyaafatee dirmachuu fi qabaa kan majuurra guddaa yaanniin ani qabu nama akkasiiti isaa fi qabsaa'onni isaan duraatiis jaarraafaas rabbi ramataa godhuu fi wanni isaan eegalan irra jaarraan tokkoo miti akka jettu jaarraan sirnaa. Jaarraan sirnaa warri qabsaa'an tokko gartee ifii mataa fiitiif hin qabsaa'u yeruma sanittuu inni himaa ture qabsoon baaburaa jedhan qabsoon baaburri bakka deemutti namuu irraa bu'aa bakka deemurraa namuu yaabbataa jaa qabsoon baaburaa namuu bakka deemu hanga deemne irraa bakka inni irraa nu buusetti irraa bu'aa deemna akkasitti namoonni hundinuu bakkuma deemutti bu'aa kaantu yaabbataa irraa. Qabsoon Oromoo sun sirna taatee bakka fedhe taatee irra daa'imni xiqqoo guddoon itti guddanne baree namni bakka dur hin jiru akkasii kanumaan jechuu barbaadaa obboleessa keenyaafis namuu haa dirmatu haa iyyaafatu bakka inni jirutti kan biyya jirtaniis kan biyya alaa jirtaniis obboleessa keenya iyyaafadhaa har'a dhukkubsatee sireerra jira gargaaruu baannus inni yoo rabbi fayyise numa fayya ammoo qooda keenya isa bira kaayyannu hajuu yaada qaba qabsaa'ota wareegamaniifis kan achi boodaatis kan achi duraatis hundaafuu rabbiin rahmata isaa rahmata haa godhuu fi ijji rahmata isaan alaaltu warra jiranis gartee umriitti haa kennu isinis galatoomaa fayyaa ta'a kanumaan isiniin jechuu barbaadaa ka isaa hanganumaan jechuu danda'ama. Ulfaadhu galatoomii gaadiro araarsoo elamoodhaa akkuma beektee goota xirroodhaa elamoo fi jaallan isaa maqaa dhoonutti innis beektee goota guma kafalii jechuudha. Warra elamootti aanee mana hidhaa san cabsee rasaasa lammaffaadhaa dhukaasee kanaafuu beektee dheeyxanillee gaafadha hospitaaluma inni jiru sanuu dhaqaa gaafadha. Mee adeeroo gugsaa eessa jechuun yommuu hospitaalli inni jiru? Hospitaala inni jiru magaalaa Harar jira. Asirratti yoo rabbi guyyaa jaal Aariif nuuf haa maxxansu
hospitaala Harar jira. Dhaloonni amma inni bakka qubsumsaa amma magaalaa Harar jiraata. Hararuma jira akka yaadutti amma bakka kanarra jira jedhee addan baafanne hin arga hospitaala suuraan isaa nuuf maxxanfamee jira magaaluma Harar jira akka yaadutti. Adeeroo haajimee isanuma irraa quba qabdan jechuun seenaa haga tokko adeeroo guusan irraa nu haasa'u jira araarsoo elamoodhaati. Eessa jira yeroo ammaa tana keessa haala akkam keessa jira? Araarso amma dirree dhawaa jira, hospitaala ciisaa jira, ganama kanallee bilbileetiin dubbisee mucaa tokko ka isa bira jiruun dubbisee wayyaadhaa oksijiinaatu gartee itti jira dubbachuu hin danda'u garuu wayyaadhaa akka duraanitti fayyaan isaa tuni amala gaarii amala fayyaadhaa agarsiisaa deemu jirti naan jee mucaan ganama kana Mustafaa namni jaan mucaa eessuma ta'uu fi bira jira jaanii akkasitti dubbisee haala sanirra jira. Araarsoo seenaa isaarraa kaniin beeku ganama kanaati tanii nama isinii hime tuni. Araarsoo yeroo jaaja dhufu yeroo takka odoo addi bilisummaadhaa borumoo iftaan jaaja seenuu teessu Soomaalonni dhiyoo kana isinii hime sunilleen odoo hin dhufin Araarsoo dhufee nama lama wajjin nama tokko wajjin namni tokkichi eenyu Magarsaa Diidoo jaaniin abbaa caffee raammis jechuudha. Abbaa caffee raammisii isaan lamaan dhufanii maqaa'ii takka Jamaal Aliyyee jaaniin jaajetti achi seenanii foon kiiloo takka bitatanii isaanii bilcheeffatee nyaachuudhaaf gattattaa'u deemu rondii jaaniitiin warra halkan magaalaa eegu jaanii halkan kana gartee wanni gadii tanaa haasa'umaa namuu gurra baaseetiiti gartee sargoo dhufaa maarre jaaniiti jarri kun baaragee naftanyaan tun baaraydeeti waafirraa eegaadhaa turte Araarsoo kana dhufee namuma gartee mataa afuroodhaa nama gartee surwaala uffatee deemu tokkon dabarsinaa jaaniin gaafadhaa jaaniin Araarsoo dhufeeti gama galgalaa kana achitti foon bitatanii isaan lamaan kun isaanii nyaachuudha gattaa'e mattaaqiyaa jaanii gaafatan. Dhaabbaa isinif kannina jaaniitiituma ala gabba bahanii duraa utaalanii jala utaalanii foon sanuu odoo nyaatiin jechuudha. Bombii takkitti harkaa qabu if dura darbeetiiti takkaa waan dhukaase jedhamu dhageenya achiif dura uummanni. Wahuma qawwe jaan achi dhukaafamtee hin beektu Araarsoo bombii tana if duuba darbeeti milishaa kana if jalaa hambisee akkasi kutee eegana ammoo adda bilisummaa Oromooti wajjin dhufee aboo isin nama akkana na godhe nyaatuma san hangaan nyaadhu maaliif nan dhiisinaa jee maaliif nun dhiisinaa jee seenaa akkasiiti qaba Araarsoo Elemoo. Isaa fi Magarsaa Diidoodhaa abbaa caffee raammis jechuudha seenaa akkasiisaniin irraa beeka. So achi boodaan dhufeetiiti magaalaan san eegagaa Oromoo ittee namni duraan an Oromootti if hin beekne hundinuu Oromoo tahee duraan ati maali Islaama ati maali qottu laga kana guutuu waan achirraa fottoqeetiitu layni sunuu akkanatti if beeka jechuudha gammee. Akkanumatti if beekna gartee aboo isin kanaasii miti isin Oromoodha amantiin teessan yoo amantiin teessan gartee Islaama taate isin Islaama yoo amantiin teessan Kiristaana taate isin Kiristaan malee qottu jechuun maqaa dalagaati dhugaadhaa dachi qotattan qottu jechuun itti boonnaa garuu saba keessanii miti jaanii warra takka lama sadii afur jaanii ummata gartee laga guutuu jijjiiranii layli san guutuun dabballee ta'ee arra Oromiyaa guutuu tana wanni ibsee waan gammoojjii anniyyaa keessatti dalagameetiitu arraan tana duuba guutuu Oromiyaadhatti ibsee waan achirraa ka'eetiiti addunyaa tanallee nu beeksisee Oromoodha jechuun arraan tana tiraansileet gartee afaan Oromootiin Google keessaa arkattaa jechuudha. Waan achirraa burqeetu sadarkaa kanaan nu gahe qubee yeroo duraatiif eegam Sheekh Mahammad Rashaad kitaaba fura afaan Oromoodhaa Soomaaliyaatti barreesse booda
yeroon dura abaacaa jedhanii achitti nu barsiisan gammoojjii aniyyaa keessatti nu barsiisanii jechuudha. Waa hedduudha barmootaanis kophaa asitti qubee wanni kana bilaakboordii tanallee gartee waan irraa tolfatan loohaa tana soqaniitiituma dhagaa baatiriidhaa kana cabsanii cilee gurraattii takkaa keessa jiraaban. Cilee gurraattii tana dibanii gurraachomsanii chookii fidatanii achirratti qubee barsiisaadhaa turan uummanni kun. Waan laaftuudhatti gartee asin geenye jechuu kiyya Oromummaan tun achirraa maddite. Maddi Oromummaadhaa, maddi bilisummaadhaa, maddi qabsaa'ota ona gammoojjii aniyyaa keessaahuu. Achirraa madditee jechuudha. Uummanni kun hawwisoodhaanis achi ifumaaf hawwisoo ta'anii loltuu ta'uus ifumaa loltuu ta'anii barataa ta'uunis ifumaa muka jalatti wal barsiisaadhaa qubeen irraa akkana babal'attetu muka jalatti wal barsiisaadhaa turan uummanni kun yeroo duraatiif gaafa biyya alaa bahees warra keenya karra qamajee laatiin kanaan barreessinee biyyatti erguun dhoorkaadha gartee odoo beeynuu Suudii gaafa jirruus Soomaaliyaa gaafa jirruus qubee tanaan barreessinee biyyattiin erginu. Laatiin jedhanii gartee namni tanaan rashanama tanaan yoo harkatti argamte. Innaawaa waan kana shakkuurraa dabdaa xalayaa gartee namni alarraa erge bananii ilaaluu eegalan jechuudha jarri mootummaadhaa dergiidhaa gaafa sana. Saniifuu Magarsaa Diidoodhaa saniinii yaadadhaa suuraan isaa suuraa asirra teessu tana. Keessaa warri jaajaa warri bombiin irratti dhukaate gartee ni beektanii Araarsoo Elemoo nama gaafa yeroo duraatiif bombii achitti milishaa irratti darbee akkasitti lubbuu isaa if baraaree eegas boodallee deebi'ee hoflaadhaa itti qoosaadhaa turre. Sanuu dhukkubsateeti ammaan tana hospitaala dirree dhawaadhatti argama. Obboleessa keenya keessaa fi alaa. Akka gargaaramu nama tokkootiitu arraan tana zeeliin narratti erge $200 obboleessa keenya kabajamaa jaalatamaa warra wajjin qabsaawaa turan Mustafaa Abdullaahi dhaloota kombolchaati karaa fal'aanaa kana Mustafaa Abdullaahi takkaa'uu dachaas gurmuudha. $200 narratti ergee jira. Sanillee haa galatoomuu hedduu haa galatoomuu galatoomi jennaan dachaas gurmuutiin asumaanuu warreen biroollee warreen mana gargaarsa jee banama irratti warri waa guggumaachallee ni jira maqaa isaanillee wallaaluu isaan sanillee hedduu galatooma ammallee gargaarsa kana itti fufa obboleessi keenya wallaannannee lubbuun isaa dabartullee akka sheenaan nurraa nutti hin hafne haa wallaannannu haa tajaajilannu hin isiniin jaa dhaamsa kanumaan dabarsuu barbaade gamme hedduu galatooma garuu isinillee. Ayo ulfaadha galatooma atik shabboon information harkateensa Diredaawa hospitaala Salahaddin jette hospitaala Salahaddin jira hawaasi keenya Diredaawallee nyaatallee kudurallee qabaddaa dhaqaa yoo waan biraa dhabdaniifillee rabbi si aafiin dhabinaa fi goota beeytee guma kafalii jechuudha. Elamotti aanee namni beeytee seenaa hojjete adeeroo Araarsoo Elamoodhaati hospitaala Salahaddin jira. dhaqaatii rabbi si aafiin ujaan hawaasi keenya Diredaawaatii fi warri naannoo san jirtanillee hawaasi keenya biyyaalaa ati manaa jiran jee adeeroo Haaji Waayyuudhaan manni isaa baname san keessatti ka gargaarsa gootaniif abdii guddaa qabna. Jarana beekadhaa seenumaa hojjannuudha malee beetee ajalarraa isan hambifnuudha lubbuun binnuufidha. Beetee nu alattis fayyaan harka rabbii jirti. Umriin harkisaa jirti haganni jiraadhu jenni jiraata ammoo nama siif jireenya isaa kana beetee qabsoorra fixate I think waa bira dhiifachuun sumatti kabajaa hortii jechuudha. Wanta kan dagatina yoo nama akka Araarsoodhaa nama akka Jaarraadhaa nama akka Abdiyyuun nama akka beetee Nagayoo Guutamaadhaa yoo nama nu jechaaf if qabe kana if qabuu dhabneef bilisummaan waan kajeelina ni harkannaa miti ni baanaa miti ni waan kajeelina.
because bilisummaa jechuun firii isaan abaqaalan. Firii isaan abaqaalanii irraa ashiittee beetee kaan masaraatti seenee kaan beetee jireenya isaatti jijjiirate kun hundinuu adeeroo beektaa suma fiyuu ta'e si jennaan jechuudha suma fiyuu ta'a. Kanaafuu waan dandeessu yoo waan biraa dhabdan dhaqaa rabbi si afijaan warri humna qabdan haala jirtan ammoo cinaa dhaabbadhaa isaniin jenna. I think shabboon saasii harkaa dhumte naan jechuu jirti. Adeeroo gugsaa yoo waa si biratti hafe carraa baay'ee asii kan. Wallahi hedduu shabbo gammee fi shabboo fi isin hundi galatoomaa fayyaa tayaa wanniin an jechuu barbaadu guddoon hundi jechaa turre wanniin an hedduu galatoomaa fayyaa tayaa obboleessi keenya araarsoo dhugumaan bakka inni jiru qubsuma isaan nu bannee Harari duraanii amma gaa hospitaalaaf dhawaa jira kan jiru obboleessi kiyya Abdulaziz yookaan Ajuwaayyuu Naasir Reesse galatoomii obboleessa keenya namuu waan danda'uun haa bira dhaabbannu haa sheenaan akka nutti nafne waan danda'uun haa bira dhaabbannuun isiniin ja'a galatoomaa yeroo dheeraa isinirraa fudhanne ulfaadhaa na walitti deebinaa fayyaa ta'an isiniin ja'a ulfaadhaa galatoomaa. Ahmad adeeroo Ahmad illee achumaan nu galatoonfadhu ammoo shamizaa fi koofoo waan meeshaa baa'u erga hundaa listii irraa katabiiti beetee innis hisaabni isaa galuu qabaa fi dhaamsa baay'eedha. Dhaamsa baay'eedha hedduu galatooma shabboo miidiyaa gammee hedduu galatooma. Akkaan itti isin galatoonfadhuu fi waan hundinuu jechootaan natti qaataa hedduu galatooma waan kana qilleensa irratti nu oolchuudhaaf rakkina keenya hundaa'u qilleensa irratti isinumaatu gartee qilleensa irratti nu oolchee kan dhaga'inillee dhageessisaadhaa jira. Hedduu galatooma guyyaa tokkoon silaa wanni haasawamin dhumtu seenaanis haasawamtee hin dhumtu itti aansee wanni niin dhaammachuu fedhu yeroo hundaa'uu ni yaadadda muciyoo takkaatu jira aadde saartuu jaaniin dhaloota haramaayaati yeroo duraatiif dubartii qabsoo irratti kuftee diina galaafattee diina hedduu galaafattee nama kufee I think yoon dogoggoruu baadde obboleettii Tamaam Yuusufis ni ja'anii lahaboo isaallee ni ja'anii akka hin irraanfatamne namni seenaa qabu gartee akka hin irraanfatamne wanni niin ani dhaamsa dhaamuu barbaadu yeroo duraatiif dubartiin qabsoo irratti loltee kuffistee kuftee aadde saartuudha. Na caalaa aadde falmattuun faan qaceelloo beeyti isinuma biraa Awustiraaliyaa falmattuu guulaadha qaceelloo beeyti. Duuba haa galatoomanii irraanfatamuun qabdu waan jaamuufiin gartee yaadadhee irraanfatamuun qabdu yeroo hundaa'u bara baraan gartee dubartootuma keenyaa'u isii qofa odoo hin tahin hedduudhaa qabsoorra kufee haa galatoomanii rabbiitti haa tolu. Haa ta'u immoo isiin sun yeroo duraatii seenaa addaa qabdi dubartoonni keenya dhiira daran qabsoo tanaaf gartee ifaajii guddaa kafalanii wareegama guddaa kafalanii maqaa isaanii yaamnee hin finnu inshaallah yeroo biroo bal'inee gartee bal'inaan seenaa isaanii ni dubbanna akkasitti nu hubadhaatii galatoomaa hedduu galatoomaa yeroo isinirraa finnee jirra galatoomaatii isin gaggeessinaa fayyaa ta'a galatooma. Ayi ulfaadhu I think adeeroo guysaa beektee wanni aan jiruun ati kumaraa fi ati warri seenaa harkaa qabdan namoota kufe amma yeroo bije jaallan kufan kana guyyaa isaanii yoo naa kennitan amatu hoggaa guyyaan san ga'e beektee nama tokko maqaa dhawna jechuudha. Guyyaa amma sila guyyaan saartuun kuftee san beekamte beektee amma jaarratti jiillee jirra jechuudha. Namni seenaa ta'e jennu galmeessu hin jiru akkuma kan beektee guyyaa adda bilisummaa Oromoodhaa utubame qonnee beektee qabrii jaarraa abbaa gadaarraa baafnee qilleensa oolchaa jirutti guyyaan hundinuu goota qaba. Yoo rabbiin fedhe guyyaa hundaa'uu goota sanii yaamaa keessatti beekte sagantaa keessatti
برغويا الرا جالبلو داتو سينا كنا وجتي آرساتي جدني إن شاء الله أمة خينيان برسي فنا تجاسارتو الليغا عدي فالمتو يوخد أقو جراتي تاتي جال فالمتو سينا يسين لي أسرت الأفتي ونوحاس وتلوان فلا بيتي غويا يسين آرساتي ونوخيسن أكما غويا إلا موساني بيكر غويا يسين إسخابا جاقود داقا مالف هنغفا دورتي داتي يجو أكما رساسني gama dhiiraatiin elamoodhaan dhufe gama dubartiidhaatiin rasaasni adda bilisummaa Oromoodhaa ifinka Oromoodhaatu namni beektee dhukaasa san dhukaasee arde saartu. Jeneraalota afurii ture jaan gaafa lola calanqoo caliisanii afran dubartiidha turan takka dhumaatu fardaan lolchiiftii naan nyaamma maqaa isiniin dagadhe. I think qooda gurguddaa qaban dubartoonni keenya isaanillee rabbiin fedhe gaa itti jirraa. وليادتشيسات ديمنا هيجا سجنتها هي سمرتين تمردا إردي بيتين أديرو هجوايو في أديرو وكسا في كلمة اللي أديرو هاج أحمد اللي غلطون فتشو بربادا قا إلمانا يا سجنتها تجارة سمرتها تمرنو تنورا قد فدا هاجا قبي خرفكات ولد تشانوتي حاولي أوبسينو حاول غورسينو غريس حاول هادوي وبيتي حاولي أوبسينو حاول غورسينو حاولي أوي سنو سرنجا نجا واقع سنة ترى thank you